Yoo yaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii FIB irraa oduu odeeffannoo keenya qabannee dhiyaannee jirra. Oduu odeeffannoo guyyaa asinitti maasiin faana akka turu amboruu mashii akkanuma lamma waa illikii yaalalisaa alamuun waliin ta'ee jira. Gama ogummaa teeknikaatii fi kaameraatiin akkanuma ammoo waa illeen keenya seenaa lammiitii fi abdii dasalamii waliin ta'anii jiranii oduu odeeffannoo keenya dhimmoota waqtaa warratti xiyyeeffannee qaqqabnudha. Bagana gaadhofte. Ayyee egaa odeeffannoo keenya daawwattoota keenyatti muuf wal faana seeneeti kan jirru odeeffannoolee na bira jiran keessattuu ammoo ajjechaa gara jabeenyaa haala suukkanneessaa ta'eetiin akka itti lammiileen biyyattii illee itti wal miidhanii yookaan gumaa warratti ba'anii hin beekneen ajjechaa gara jabeenyaa naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal itti ta'eetiin yeroo ammaa kana ajandaa miidiyaa hawaasaa ta'eeti jira. Dhimma sanarratti mootummaan gama isaatiin ibsa baasee jira. Komishinii mirgoota namummaa Itoophiyaa falmuu illee gama isaatiin ibsa baasee jira. Sanarraa kan dubbannu ta'a jechuudha. Waan sun maali maaltu ta'e maaltu jira kan jedhu daawwattoota keenyaan odeeffannoo haga ammaatti jiru kan biraan geenyu ta'a. Inni biraan immoo dhaabbanni HR 6,600 jedhamu kan Koongireesii Ameerikaa bulchiinsa Joo Baayiden jechuudha. Wixinee seeraa addaa kan mata duree tasgabbii nageenyaa fi dimokiraasii Itoophiyaa jedhu irratti baaseeti kan inni jiru. Waan sun hojiirra ooluuf kan jedhu yoo Joo Baayiden kan itti mallatteessite jechuudha. Wixineen seeraa mata duree seera tasgabbii fi dimokiraasii Itoophiyaa jedhu kun maali kan jedhu irratti odeessaalee jiranii kan arganne kan daawwattoota keenya biraan geenyu ta'a. Kana lamaantu harka jira. Dhimmoota hedduudha qabannee jirru kabajamtoota daawwattoota keenya amma wanni nuti irratti xiyyeeffannoo inni guddaan dhimma yakkoota gurguddoo Itoophiyaa keessatti hojjetamaa jiranii wal qabatee odeeffannoo deemaa jiran haga eessaatti nu geessuu danda'a akka jedhu irraa akka dansaa akka irraa dubbannu ta'a. Gama kanaan immoo biyya alaatti qaxxaamurree Yuukireen keessatti waan ta'aa jiruu fi ibsaa humnootiin waraana Yuukireen baasaa jiran akkanumallee immoo waraanni kun babal'achuuf illee fuula galfataati kan inni jiru. Dhaabbileen hedduun keessatti waan kan biyyoonni hedduun illee keessatti maqaan isaanii ka'aatii kan inni jiru. Isa irraa akka dubbannu ta'a. Gama kanaan immoo paartiin badhaadhinaa yaa'isaa akka jalqaba eegaa filatameetiin duuba geggeesseeti kan jiru achirratti wanni haasamee jira. Wixinee seeraa Ameerikaan mootummaa jirtuun wal qabateeti dubbiin achirratti dubbatame keessa wanni wal fakkaataa jiru. Fakkeenyaaf gara murtoo saniitti akka hin deemne wanni godhan jiru yoo walitti qabu taatee pirezidaantiin paartichaa Dr. Abiy Ahmed waan dubbatanii hin jiran dhimmoota kanaaf kabaroorratti ka xiyyeeffannee dubbannu ta'a. Dhimma biyya keessaatiin eegalla waan ta'eef ilaalisa. Dhimma viidiyoo miilana marsaa hawaasaa irra deemaa turte isaanii irraa haasofneeti. Odeeffannoo isaa wal qabatanii ba'aa jiranii fi shakkoolii jiran maal akka fakkaatu irraa dubbanna lallisa achirraa eegalla. Keessattuu wanti ajjechaa suukkanneessaaf gara jabeenyaa hamaa seenaa biyyattii keessatti raawwatameeti hin beekne humnootiin hidhatanii jiran kan mootummaa Itoophiyaa jechuudha. Naannoo Beenishaangul Gumuz keessa socho'an nageenyaa fi tasgabbii naannicha keessa jiru kan humnootiin hidhattoota naannoo Beenishaangul Gumuz keessa socho'an waliin wal qabaa jiran yookaan immoo humna waraanaatiin wal dura dhaabbataatti jiran irratti fuulleffachuudhaan guyyoota lama dura osoo taateen miidiyaa hawaasaa irratti viidiyoon waraabamee jiru sun gadi hin dhiifamin guyyaa lamaan isaatiin dura humnootiin hidhatanii fi humnootiin nageenya mootummaa wal waraansarra akka turanidha kan gabaafamaati ture. Wal waraansa san booddee lubbuun namoota 20 darbuudha kan dhaga'amaa ture jechuudha. Saniin ammoo humnootiin seera waraana biyyattiidhaan uffata waraanaa kan naannoo Beenishaangul Gumuuzis akkasuma kan makalaakiyaa yookaan kan raayyaa ittisa biyyaa uffatan illee achi keessa jiru. Dubbattoonni afaan Amaaraa gocha viidiyoo raawwatan sana kan mul'isu jechuudha. Taatee raawwatan sana viidiyoodhaan dhugoomsanii waan gochaatii jiran sana gara jabeenya jiru hammeenyummaa jiruutii fi taatee kanaan dura safuuf aadaa duudhaa biyyattii keessa safeeffata uummanni sun ittiin wal bulchee wal jala hiriiree nagaaf jaalalaa waliin jiraatuun addatti waan suukkanneessaa aadaa biyya kanaa keessa hin jirreetii fi lammiileen biyyattii illee dhuguma namoonni akkasii yookaan seerri biyya kana kabachiisuudhaaf dambii biyya kana kabachiisuudhaaf humnootiin hidhatanii jiran haala akkasii wayita raawwatan akka argamee hin beeknetti waan raawwachaa jiran viidiyoodhaan kan deeggarame mul'isanii kan isaan jiranii erga viidiyoon sun jiraateeti. Lammiileen biyyattii naasuu fi akkasumas immoo rifaatu guddaatti seenaniiti kan isaan jiran. Keessattuu namoonni miidiyaa hawaasaa irratti yeroo garaagaraa wal harkaa fuudhuudhaan ajandaalee guddaa biyyattii keessa ta'eeti kan inni jiru. Egaa edaa dhuguma humnootii nama nyaatanii fi nama waadanii nyaatanii waliin jiraachaa jirra kan jedhu miidiyaalee hawaasaa jechoonni ulfaatoo sammuu namaatti ulfaatan daddarbaatti kan isaan turanii. Sanaan ammoo viidiyoon sun haalli inni itti daddarbaa ture. Namoonni viidiyoo sana waraaban illee haala
anjeffatanii dhossaadhaan hidha kan isaan waraaban osoo ifaan ifatti taatee jiru sana qulqullinaan waraabanii gadhiisanii duteeti dhugaan jiru jalqabaatii kaasee haga xumuraatti maal akka fakkaatu hubachuun ni danda'ama. Keessattuu erga gubanii waadanii booddee fayyaadhuma isaa abiddatti darbatanii erga gubanii booddee dhumarratti immoo maal akka godhanillee viidiyoon sun kan mul'isu miti. Sanaan egaa lammiileen Itoophiyaa naasuu rifaatuu guddaa keessa seenaniiti kan isaan turanii gamasaniin mootummaan Itoophiyaa gara tajaajila kominikeeshinii isaatiin dhimma sana innillee rifaatuu guddaadhaan akka isatti dhagaan ibseeti kan inni jiru jechuudha. Sanaan ammoo namni ajjeefame sun eenyu akkan taa'e eenyudha jedhee specify yookaan adda baasee kan ibsa hin qabu garuu qaamoleen mootummaa waan sana raawwachuu mootummaan illee amaneeti kan inni jiru. Sababni isaa viidiyoon deeggarame sun uffata dambii kan humnooti hidhatanii kan naannoo Beenishaangul Gumuz akkasumas immoo kan tasgabbii naannichaa eeguudhaaf gara kibbaa kanarraatii achitti argamaniin kan wal makatanidha. Sanuu ammoo daadhachaa nuti ajajaan keenya yookaan immoo ajajaan kumaa keenya jedhanii afaan Amaaraadhaan yeroo du'ellee akkasittiin akka du'e himaa itti dhaadhataa itti gubaa abidda keessatti illee namni tokko akka rukunne gubatee haadhumu jechuudhaan dhaadhataati kan isaan keessayyuu akkuma samatti wanni jira alaabaan jira hidhattoota isaan gubbaa alaabaan sun adda baafamne malee amma alaabaa naannoo kamiiti yookiin immoo isa kam ka jedhu adda baafachuu fi kan nama rakkisu ta'ullee akka haalli waraabbiisa garuu dhalli namaa lubbuudhaan yeroo gubatudha kan mul'ate wanni sun akka malee waan nama shook nama godhee namni waan san dhaggee hirrifatiin hin jiru. Even Itoophiyaa keessatti wanni kun raawwatamuu isaa shakkii namatti uuma ture aduu afaan dubbatamu sun ifan taane ta'e warri dubbatan afaan Amaaraati kan isaan dubbatanii akkuma tamma jechi isaan dubbatan keessaa inni ijoon gaafa ajajaan kumaa keenya ajjeefamu nuti lakkas gubanneeti ka jirru jechaati. Wanni kun ajajaan kumaa ajjeefame eenyudha waan kana qorannoodhaan ifa baasuun salphaadha akka malee tokko uffata uffatame sun akka ka eenyu ta'e sirriitti namni viidiyoo laaluu danda'u laalee adda baasuu danda'a kan naannoo kamii akka ta'e ka waraana raayyaa ittisa biyyaati immoo yoo baasuu yoo barbaachise jechuudha. Warqeen hidhattoota naannoo humnooti addaa kan naannoo Beenishaangul Gumuzidha moo kan naannoo Amaaraati moo Affaar moo Oromiyaa kamuu akka ta'u qorannoodhaan adda baasuun salphaadha. Haalli jiru galteewwan qorannoodhaaf ta'an hedduun hin jiran fakkeenyaaf afaan isaan dubbatan ajajaan kuma ajjeefame gaafa gubatu gaafa inni ajjeefamu nuti akkasuma gubanne jedhu ajajaan kuma sun eenyudha eenyutu ajjeefamee ture rifaatu akkamiitu ka'ee ture ka jedhu qoratanii humni sun eessaa dhufee eenyurratti akka gubaatii isaa raawwate beekuun salphaadha. Rogeeyyiin fakkeenyaaf miidiyaaleen gaggabaasaa jiran rogeeyyiin naannoo Tigraay namni kun dhalataa Tigraay ta'uu danda'a ka jedhu shakkiin isaanii ka jiru gama Oromiyaatiin illee shakkiin jiru jira lammii Oromoo ta'uu danda'a ka jedhu shakkiin jira Beenishaangulis ta'uu danda'a eenyuyyuu ta'e eenyu dhala namaa sadarkaa sanitti kabaja dhala namaatiif kennamu sadarkaa sanitti gadi buusanii namoonni hedduun ba'anii warri hidhatanii fi kan hidhatanillee jechuudha. Baawaniiti kan isaan waan isaan godhanii mul'atan jechuudha. Ibidda hashee itti qaban akka qoraaniitti dhalli namaa lubbuudhaan yeroo gubatu caalaa biyya kana keessatti amma garamii deemaan amma rakkina ibsuu muti amma rakkoon garamii deemaa jirraadha amma shakkiin guddaan eessa gahuuf deemaa jechuudha. Kabaraan immoo eenyuma waliin jiraachaati jirraa kan jedhu amma humni hidhate erga akkasiin abidda itti qabsiisee haala waa gubuu naan jirutti jechuudha. Abiddaan beenzilatti furfursee abidda erga bobeesse qoraan sirreeffatee nama fayyaa qabee itti darbatee ammoo gaafa inni wixxifatu lubbuudhaaf gaafa inni wixxifatu immoo mukaan achi akka nama waa waaduutti mukaan itti bubbutee wayita gubuu biyya kana keessatti seerri akkamiin eegamaa jira kan jedhudha. Kanuma nama mootummaan ibsa baaseeti jira gama isaatiin ibsi mootummaan kun baase wabiin ibsa kanaa maali ibsaan jiraatamu manni kun seera humnootee kabachiisan yeroo isaan seera kabajan itti amaneeti kan inni waliin buluu kan si jechisiistu jira. Amma addunyaa waan kana laaluu dhabuunis maybe wanni ta'uu danda'a wanni kun fookasii argachuu dhiisuu danda'a amma dhaabbileen mirga dhala namaatiif falmaa hin jiru dhaabbileen akka Human Rights Watch jiru gama kan immoo Amnesty International jira kan dhimmoota adda addaa gabaasa ba'a. Warri kun dhaabbileen akkanaa kun yoo bira ga'anii jedhan Komishinii mirga dhala namaa waan kana fa'aa yoo bira ga'ee ibsee gara addunyaatti ka fuula'u ta'e wanni kun akka malee shookii nama gochisiisa. Wanni achi keessatti ammaan haga tokko miirri kiyya akka inni seeraan ibsachuu waliin dhibe tokko jira. Yoo nama ajjeestee dhiiga baasuu dandeetta garuu akkaataan itti nama ajjeestu kun gara ta'uu danda'a waan ta'eef isa waraana guddaa yookiin immoo wal fixiinsa sanyii uumuu danda'u uffatu. Amma viidiyoon sun namni sun dhuguma namni gubatu sun haga namni gubbu sun afaan san dubbatu namni gubatu sun afaan fiitiin aannan akkasina gootan jedhee dubbata ta'e. Osoo taateen naannoo kanatti raawwate kan biyya kana wal nyaachisuuf wal ficcisiisuudha. Haa ta'uutii garuu lammiileen biyya kana obsa qabu tasgabbii qabu siyaasni biyya kanaa namoota baay'ee aduu jira. Kanaan egaa waan ibsa mootummaan baaseetii fi kan Komishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaa baase irraa waa dubbannee gama oduuf odeeffannoo keenyatti aanutti kan ceenu ta'a. Egaa akkuma jalqaba kaasuudhaaf yaalee gama tajaajila kominikeeshinii mootummaa naannoo
mootummaa federaalaatiin ifama ibsi ba'e akka addeessutti jechuudha guyyaa kaleessa oolee dheengaddaadha kan ibsi kun ba'e. Taateen kun immoo kan raawwate guyyaa gaafa Jumaata darbeeti. Sanuu ammoo godina naannoo Beenishaangul Gumuz Matakkal keessattuu Matakkal keessa immoo Oromootatu kan jiraatu aanaa gubaa ganda Ayisiid jedhamu keessattidha. Taateen kun kan raawwate jechuudha. Gubiinsi ilmoo namaa kun kan geggeeffame sanyii barbadeessuun kuni. Kanaan egaa lammiileen nagaa haala suukkanneessaatiin abiddaan gubamanii akka du'an bira geenyeetti jirra jedha ibsi kuni. Sanaatiin ammoo waan lammiileen biyyattii gochaa suukkanneessaa fi gochaa namummaa irraa jallateetiin yeroo isaanitti waan kana raawwatan argineeti jira. Kan ammoo qorannoodhaan qulqulleessinee bira geenyee adabbiin akka raawwatamu kan ta'u kan ifa baasnu ta'uu isaati jechuudhaan tajaajilli kominikeeshinii mootummaa federaalaa kun ibseeti kan jiru. Egaa ibsi kun ba'eeti jira. Ibsa kana booddee ammoo komishinii mirgoota namummaa Itoophiyaa gama isaatiin ibsa addaa baaseeti kan inni jiru dilbatuma kaleessaa jechuudha. Ibsa baaseetiin innis immoo gama isaatiin haalli taati jiru kun haala qoradhee bira geetiin jedha komishinii mirgoota namummaa kuni taatee reeffa namaa gubuu akkasumas immoo nama lubbuun keessa jiru fayyaasaa abiddaan gubuu ifaan ifatti humnootiin mootummaatiin osoo inni raawwatamu viidiyoodhaan deeggaramee osoo jiru argineetii jirraa jedha. Waanni kuni hirmaannaa namoota kaaniitiif humnooti hidhataniin ta'ee jira. Sun immoo humnoota hidhattoota mootummaatiin raawwatamuusaa ifaan ifatti mirkaneessuudhaan komishinii mirgoota namummaa ibsa baaseeti kan hin jiru. Hoogganaan mirgoota namummaa akadamii kan Itoophiyaa jechuudha. Dr. Daani'el Baqqalaa gama isaatiin humni nageenyaa seera cabsanii yakkoota suukkanneessaa akkasii raawwachuun isaanii lammiileen biyyattii seerarraa amantaa akka hin qabaanne isaatii jira jechuun ibsa isaanii keessatti tuqaniiti kan isaan jiranii. Egaa gubuu jechuun kanaan dura biyya kana keessatti kan argaatii jiru midhaan gubuu, mana gubuu, manuma waliin immoo nama gubuu faatu ture akkasumatti jechuudha duuchaadhumatti. Amma garuu namuma fayyaa harkasaa fannisanii qabanii miila isaa garaagaraan qabanii abiddatti darbachuutu dhufe jechuudha. Sanaan egaa komishinii mirgoota namummaa Itoophiyaa yeroo garaagaraatti ibsan baasa. Ibsisaa garuu ibsuma ta'eeti kan inni hafu. Haa ta'u garuu fuulduratti ammoo qorannoon garaagaraa akka jiraatu illee akeekeeti komishinii mirgoota namummaa Itoophiyaa egaa komishiniidha. Galtee dhaabbilee biraatiifis ta'uu danda'a. Wanni kun fakkeenyaaf dhaabbileen akka Amnesty International Human Rights Watch fa'aa akkanuma immoo damee United Nations jala kan jiran dhaabbileen hedduun waan jiraniif kan mirga dhala namaatiif falman waan kana galteedhaaf hin fayyada. Fakkeenyaaf komishinii mirga dhala namaa Itoophiyaa dursee waan kana baase dhaabbilee kun galteef itti fayyadamanii ibsi bal'aan irratti kennamee gama mootummaalleetti dhiibbaan godhamee mootummaan immoo qaamolee kana seeraaf dhiyeessee maqaa ifilee qulqulleessuu akka inni qabu dhiibbaa guddaa godhuu danda'a. Ibsi baay'ee amma faayidaa hin qabu. Ka ammatti jechuudha sadarkaa amma namitti dhumataa jiru kanaan ibsa yeroo hunda baasuun faayidaa tokko hin qabu. Haa ta'uti garuu galteedhaaf fayyaduu danda'a. Qorannoo tokko illee geggeessuudhaaf illee fayyaduu danda'a. Kana jennee gara odeeffannoo keenya keessatti aanutti jennu waan baay'ee irraa dubbachuuf har'abatu siidhama. Rifaatu guddaa sammuu keetti nama sababni isaa ati namadha. Nama taatee namni akka kiiwweta akkasiin abiddaan gubatu waan odeessa illee laachuudhaaf hin danqamta. Yooma barreessitee ibsatte haala akkasiin kana kanatu jirattee dubbachuun illee ulfaata. Daawwattoonni keenya egaa ibsa ba'e kana kan mootummaan baases kan komishinii mirgoota namummaa Itoophiyaa baases haa ta'u komiiwwan miidiyaa hawaasaarra jiran garaagaraa kan quba qabanis kan quba hin qabaannes taateen jiru kana fuulduratti immoo maaltu ta'uudhaaf deema kan jedhu kan hordofnee daawwattoota keenya biraan geenyu ta'a jechuudha. Gama HR kuma bajaattaa jiru. Seera Ameerikaan Itoophiyaa fi Eertiraa irratti baasuu fi karoorfattee jirtu seneetonni dhiyeessaa jiranii miseensonni koongireesii Ameerikaa koongireesiin Ameerikaa jechuudha. Waan kana dhiyeesseeti kan inni jiru garuu pireezidaantii dursaan biyyattii jechuudha. Pireezidaantii Joo Baayiden waan kana hin mallatteessan moo hin mallatteessan kan jedhu eegamaati kan inni jiru. Dhimmichi torbaan tana keessaa irra deddeebiidhaan miidiyaaleen barreessuu irratti kan isaan argamani. Wixineen seeraa HR 6600 kan 6600 kun Itoophiyaa fi Eertiraa irratti kan inni baay'eetii jiru. Pireezidaantii Baayiden waan kana hin mallatteessu yoo ta'e miidhaan guddaan gama dinagdeetii fi dippiloomaasiitiin Itoophiyaa fi Eertiraatti dhaqqabuu danda'a kan jedhu shakkiin jira.
Wanni kun wanni seerii wixineen kun kan barbaachisee fi waraana kaaba Itoophiyaatti baatiiwwan gara 17 lakkoofsiisee raawwatamaa ture hordofee fixiinsi sanyii yookiin immoo akkanumallee gama kaaniin immoo dhiibbaan gurguddaan jechuudha naannoo Tigraay irratti geggeeffamuu isaatii fi Itoophiyaan tasgabbaa'uu dhabuu waraana guddicha kaaba Itoophiyaatti geggeeffamee fi Oromiyaa keessa kan jiru dabalate jechuudha. Itoophiyaan tasgabbii keessa hin jirtu jekka jedhu waan seeri isaanii kuni kanaaf biyyattii tasgabbeessuudhaaf mata duree Itoophiyaa deemokiraatessuu fi tasgabbeessuu kan jedhuun kan isaan baasanii jirani maal maafi keessaa qaba jennee dubarra ka dubbannu ta'a garuu Joe Biden yoo waan kana mirkaneessu yookiin mallatteessu ta'e Itoophiyaan gama tokkoof ni Itoophiyaan fi Eertiraan liqaan dhabanii gama kaaniin immoo carraan yeroo liqii dheerachuu Itoophiyaa fi ka Eertiraa dhiibbaan hin geggeeffama gama kaan immoo hangafoota olaanoo irratti adabbiin guddaan hin kaa'ama gama dhimmoota nageenyaa investimentii fi immigireeshiniitiin Itoophiyaa fi Ameerikaan waliin hojjechuu kadhaaban ta'a jechuudha Eertiraa dabalate gama kaaniin immoo namoota siyaasa Itoophiyaa keessatti Itoophiyaa sheeppi gochuu danda'an warra akka Itoophiyaan hin tasgabboonne namoota dhuunfaa jechuudha Itoophiyaan hin tasgabboonne gahee isaanii taphatan jedhamanii shakkaman irratti qoqqobbiin diinagdee kan maallaqa isaanii dhooggatu beeksisa isaanii dhooggatu gama kan immoo fiizaa irraa fudhatuu fi hagana achi kennuu fi dhiisuu fa'aa raawwatamuu danda'a eenyu fasaan kan jedhu yaaddoo qaba siyaasa Itoophiyaa keessa namni jiru hedduudha waan ta'eef irraa dubbanname. Sanirraan egaa wixineen seeraa kun seera ta'ee Ameerikaadhaan raggaasifamee Joo Baayiden yoo kan itti mallatteessan ta'e akkuma tammayyuu kaastee tarii Ameerikaan sagalee qabdutti fayyadamuudhaan jechuudha. Haalli isheen qoqqobbii gurguddaa Itoophiyaadhaaf Eertiraa irratti darbachuu dandeessu daangaa maleessa ta'e miidhaa maatti Itoophiyaa gatuu danda'a. Sana keessatti egaa akkuma ammayyuu kaasuudhaaf yaalte liqa Itoophiyaan ittiin jiraattu kan keessattuu Itoophiyaan liqa liqeeffachuudhaan ni beekamti seenaadhuma biyyattii keessatti jechuudha. Liqii liqeeffatte akka liqeeffanneef danquu danda'a. Liqii liqeeffattee jirtu ammoo daftee akka deebistuudhaaf dirqamsiisuu danda'a. Yeroo liqaa itti mallatteessiteen dheeressuu fi biyyoonni akka daangessan gochuu danda'a. Kana keessatti ammoo danqaawwan teekinikaa gargaarsa teekinikaa garaagaraa kan Ameerikaan Itoophiyaa akkasuma Eertiraaf taasistu akka raawwatamne danquudhaaf akeeka qaba jechuudha wixineen seeraa kuni. Tarii egaa waa'ee hojiirra oolmaa isaatiif hojiirra oolmaa dhabuusaa Joo Baayiden harka isaanii kan jirudha jechuudha. Kana keessatti lammiileen Itoophiyaanota ta'an akkasumas immoo gama mootummaa Itoophiyaatiin waan wixinee kanarratti morkiin dhalataatti kan jiru BBC'n afaan Oromoo gabaasa isaatiin kan qabatee bahe dhimma kanarratti dookteroota hayyoota garaagaraa dubbiseeti kan inni jiru akka BBC afaan Oromoo irraa wabeeffachuu hin dandeenyetti jechuudha. Wixineen seeraa kun seera ta'e akka hin raggoofneetii fi dura dhaabbanna danqaa kana Itoophiyaa cina dhaabbachuudhaan mormii keenya dhageessina kan jedhan hayyoonni ni jiru jechuudha. Kanaan ammoo qabeenya dinagdee Itoophiyaan qabdurra qoqqobbii kaa'uudhaan waan nageenyi Itoophiyaa tasgabbaa'u godhanii yaaduun illee dogoggoraadha jechuudha. Lammiileen Itoophiyaa yaada isaanii dhiyeessaatii kan isaan turanii. Kana keessatti wixineen kun seera ta'e akka bahuudhaaf ammoo koongireesiin Ameerikaa kan yaada kana propos godhanii dhiyeessan irratti hojjetanii nageenyaaf tasgabbii dimokiraasii Itoophiyaa keessatti hundeedhaan gadi dhaabuudhaaf haalli nuun wixinee kana ittiin qopheessinee hojjenne hojiirra oolchuudhaaf nufiif dadhabbii malee hojjenna kan jedhaa jiranis ni jiru jechuudha kan wixinee kana of hirkaa qabanii. Egaa wixineen kun seera ta'e kan hojiirra oolee sirnaan gabba'u taanaan keessumaa immoo koongireesiin Ameerikaa kan Joo Baayideniin hoogganamu kun dhibbaa dhibbatti jechuudha haalli isaan itti konfiidensi fuul ta'anii dubbataatii jiran seerri wixineen kun seera ta'e akka inni hojiirra ooluudha kan isaan amantaa irraa qabaataatii jiranii. Kanaan immoo mootummaan Itoophiyaa maal jedha Eertiraan maal jetti akkasumas immoo akkuma lammiileen Itoophiyaa alaa BBC'n dubbise kun dubbatan gama isaaniitti isaanis waan jedhan qabaachuu danda'u. Haa ta'uti garuu wixineen kun seera ta'ee Ameerikaadhaan raggaasifamee Joo Baayiden kan itti mallatteeffamu taanaan Itoophiyaa rakkoo hamaa keessatti gadi gotote siyaasni Itoophiyaa illee kan paartiin badhaadhinaa yaa'isaa tokkoffaa keessatti gama waraana Itoophiyaan keessatti kuftee jirtuun fala dha'uudhaaf yaadaatii jiran kan danqu ta'uu isaati keessattuu mootummaan Itoophiyaa rakkoo dhibdee siyaasa biyyattii keessa jiru karaa nagaadhaan furuutiif humnootii hidhatanii waliin akkasumas ammoo kan humnootii hidhatanii beekamtiin argatiin jiran biyya kana keessatti kan mootummaan biyyattii yookaan manni maree bakka buutota uummataa qofti shorteessaa jedhee farajee jiru biyya kana keessatti kan humnootii biraan illee beekamtiin kennaniif jiru kan Ameerikaan fa'aa dabalatee jechuudha. Sun gama isaanii waliin wal dubbachuudhaan nagaadhaan dhibdee siyaasa biyyattii furuuf mootummaan Itoophiyaa karoora osoo qabaatee jiru wixineen seeraa haaraa Ameerikaan Itoophiyaa irratti darbachuuf jirtu kun immoo rakkoo Itoophiyaa kana daran
sakaalla hamaa keessatti kan gotatu ta'uu isaati jechuudha. Itoophiyaatti illee wanni kun lammiilee Itoophiyaa miidhuu danda'a. Hogganoota allaa dhontee miidhuu danda'a. Akkuma beekamu saatiin keenya nu jalaa deemaa jira. Beekamu warri Afrikaa hogganan kun yeroo hedduu maatii isaanii gara Ameerikaatti kan isaan ergatanii qabeenya isaanii immoo gara Awurooppaa fi biyyoota ijaa biraatti kan isaan ergatanii kun immoo maamuddi isaa yoo tarii Ameerikaan walitti buutu taate jechuudha dhumarra qabeenya maddii tanaan jiru akka salphaatti argatuu danda'an biyyoota hedduu gamanaan jira waan ta'eef Ameerikaan immoo takkatti sirratti akka garagalteennaan isii wal dhaddeenaan qabeenyaan illee miidhamuu dandeetta maatii keetii immoo deeffachuu illee dandeetta maatii ari'uu dhiisuu illee dandeetta Ameerikaanii kanaaf gara fuulduraatti maal ta'uu danda'a wixinee isiin baachuu kun dhuguma aangawoota mootummaatiif warra taatee diimokiraasii Itoophiyaa keessatti yookiin tasgabbii Itoophiyaa rakkoo fidan qofa miidhamoo rakkoon kun gadi dabaree yoo karaa ga'amu ta'e biyyattii illee miidhuu danda'a kan jedhu hayyooti kaasaatii kan isaan jirani saatiin kennan jala dhumataa jira waan ta'eef paartiin badhaadhinaa yaa'ii gaggeeffateeti kan inni jiru yaa'ii gaggeeffate saniin yaa'ii tokkoffaa yeroo jalqabaatiif gaggeeffateen dhimmoota waraansa kaaba Itoophiyaatti jiruuf dhumatatti godhiisaa fi marii barbaachisu kamuu karaa nagaatiin waan godhamu jechuudha. Daandii karaa nagaa kamuu hin fayyadamna jechuudhaan dubbatanii kan isaan jiran wixinee kanaan wal fakkaata wixineen kunillee ooma kana sirreessuuf waan biraatii miti yaa'ii kanarratti irra deebiidhaan Dr. Abiy Ahmed pirezidaantii EPP yookiin immoo paartii badhaadhinaa godhatanii filatanii jiran warri badhaadhinaa kun immoo obbo Dammaqa Mokonnin itti aanaa pirezidaantii akkanumallee immoo obbo Adam Faraa itti aanaa paartichaa godhanii muudaniiti kan isaan jiran ministeerri muummee dubbii achirratti dubbatan qabu dubbii isaan dubbatan keessaayyuu Itoophiyaa diimokiraasessuudhaaf wanni nuti fayyanu lammiilee Itoophiyaa yookiin immoo biyyattii miidhuu hin qabu jedhan dubbatanii kan jiran Itoophiyaa yookiin nagaa Itoophiyaa tasgabbii Itoophiyaa fiduuf diimokiraasessuudhaaf lammiilee biyyattii yookiin biyyattii kamiidhu ta'uu hin qabudha. Waa'ee irraa kan dubbatan malee akkanatti dubbatanii hin jiran istiraakcharii isaanii haga gandaatti jiru keessatti namni miidhamaatii kan inni jiru kanaaf waan kana irratti yoo isaan hojjetanii dhaltaan warri sadarkaa gadi irra jiru waan kanaan fooyyessanii ajjechaawwan suukkanneessuu biyyattii keessatti raawwatamaa jiran irratti fala ta'uu danda'a kan jedhu jira haasawa isaanii irraa wanni hordofame. Keessattuu ammoo muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed haasaa taasisan keessatti taateewwan garaagaraa fakkeenya fudhachuudhaan ibsaati kan isaan turanii nageenyaaf tasgabbii Itoophiyaa eeguudhaaf aktivistoota akkasumas immoo miidiyaalee hawaasaa irratti dhageettii gurguddaa namoota qabanis haa ta'u addatti ammoo namoota siyaasa biyyattii kanaa xiinxaluudhaan kan naannoo Amaaraa keessa jiranii fakkeenya qocaa fudhachuudhaan ibsanii kan isaan turan jechuudha. Haalli isaan fakkeenya sana itti ibsanii yeroo ammaa kana miidiyaa hawaasaa irratti dudubbatamaati kan inni jiru jechuudha. Haalli itti namoonni wacanii fi haalli itti namoonni hojii tokko raawwachuudhaaf taasisan fakkeenyummaa isaanii sanaan hiikuudhaan analyze gochuudhaan yeroo garaagaraatti dubbataati kan isaan jiran jechuudha namoonni adda addaa erga isaan dubbii sana dubbatanii fakkeenyi namichi qocaan bishaan keessaa galgala itti yaatii bultee ganama dhaqee qocaa gurgurachuudhaaf meeqa qabda jennaan 5,000 qaba jennaan fidisirraa binnaa kan isaan ittiin jedhan deebi'ee wayitaa qocaa sana bishaan keessaa barbaadu ammoo 2 qofa argatee dhiyeessee jennaan maali 5,000 hin jennee jennaan ammoo lakki galgala yeroo iyyutu 5,000 fakkaattii kan namichi jedhe saniin fakkeenyi isaan fudhachuudhaan dubbatan namoota miidiyaa hawaasaati irraa siyaasa biyyattii irratti akka dhiibbaa geessuudhaaf dubbataati oolaniif fakkeenya kaasanii dubbataniiti kan jiran jechuudha. Keessattuu dhibdee siyaasa biyyattiidhaaf paartiin badhaadhinaa kallattii kaa'ee kan hojjetu ta'uusaa namoota filateeti kan inni jiru jechuudha. Paartiin badhaadhinaa keessattuu naannoo Oromiyaatti irraa namootni 10 filatamaniitu koree paartii kan giddu galeessa paartii badhaadhinaa jechuudha. Naannoo Amaaraa irraa namni 8 filamaniiti kan jiru garuu kan naannoo Amaaraa keessatti komiin kaa'atii jiru kan godina addaa naannoo godina addaa bulchiinsa saba Oromoo Walloo jechuudha namuu keessa jiru kan jedhu komiin dhaga'amaa ture miidiyaa hawaasaa irraa jechuudha sun ammoo gama biraatiin kan naannoo Amaaraa keessa jiraachuun isaanii numa jira namni 4 ni jiru kan giddu galeessa akka federaalaatti garuu keessaa dhibamuun isaanii komii kaasaati kan ture egaa sanaan ammoo gama biraatiin caffeen Oromiyaa ammoo wal ga'uudhaan guyyaa 10 dura booda natti fakkaata kan inni beellamateeti jiru wal arguudhaaf sanaan immoo rakkoo Oromiyaa keessa jirullee kan irratti dubbatan ta'a caffeen jechuudha. Kanaan egaa mee kan biyya keessaa kan asirratti gudunfine gama Yukireeniif Raashiyaa daachaa. Hayyee Yukireeniif Raashiyaa naga wal waraansa keessa seenanii yookiin warri Raashiyaa kun wal waraansan jedhan isaan opereeshinii waraanaati kan jedhanii miidiyaaleen addunyaa garuu weerara Raashiyaan Yuukireen irratti raawwatte kan isaan jedhanii torbee 3 lakkoofsisee kan jiru sa'aatiin keenya dhumataa waan jiruuf Firaariitiin dubbannee irra dabarra. Humnootiin waraana Raashiyaa lafa haaraa qabataa jiran waraana gaggeeffamaa jiru torbee 3 lakkoofsisuu fi deemu kanarratti warra lafuma qabatan irratti
jiran akka weerarritti eegalametti Ukraine salaama lafarraan jirtu haa ta'uti garuu dura dhaabbannaan lammiileen Ukraine godhaa jiran humnooti waraana isaanii waliin godhaa jiran Raashiyaa haga lafa qabatte qofarra hattu qofa godhanii jiran lafa dabalata qabataan jirtu haga ammaatti taatee amma haga ammaa deemaa jiruun gama kaaniin Ukraine gabaasa sa'aatii 24 keessatti baacheenii jettiiwwan waraanaa gurguddaa kayya Raashiyaa afur guggubuu akkanuma helikooftera sadii dirooniiwwan hedduu qilleensarraa harcaasuu dubbatteetii kasiin jirtu loltoonni Raashiyaa ammoo bu'uuraalee misoomaa mana sagadaatii fi akkanumallee ammoo tajaajila uummataa waan kennan irratti xiyyeeffatanii kan jiran kun immoo yakka waraanaatii fi kan isaan saaxilu jechuun Volodymyr Zelenskyy pirezidaantiin Ukraine dubbataati kan isaan jiran gama kaaniin immoo gaazexeessaan Ameerikaa achi keessatti ajjeefameeti kan inni jiru gaazexeessaan lammii Ameerikaa kun Brent Renud kan jedhamu dhaabbata miidiyaa New York Times fi kan hojjetu ta'uu gabaafamaati kan jiru haa ta'uti garuu dhaabbatichi ammaaf nu bira hojjetu nu bira deemee jira gaazexeessaa kennaa miti ta'ullee garuu gaafa nu bira hojjetu nama gaariin waliin hojjetaa ture waan ta'eef hin gaddina kan jedhan kan isaan dubbatanii waraqaan eenyummaa irratti argame ka New York Times fi hojjetu ta'uusaa kan mirkaneessudha. Tarii basaa garee Ameerikaan basaasota adda addaa fayyadamuu dandeetti. Fakkeenyaaf samantaa paawar fa'aa akkamitti akka gama waraana Middle East keessatti waan isin godhaa turte beekamaadha. Keessayyuu Ameerikaan waan tokko hojjechuudhaaf gaazexeessota hedduminaan itti fayyadamti. Tarii basaasota Ameerikaallee ta'uu danda'a shakkiin jedhullee gama miidiyaatiin kaasee kan jiru gaazexeessaan ajjeefame kun gama kaaniin immoo biyyoota Chaayinaan yoo Raashiyaa gargaaruu fi munyuuxee qoqqobbii cimattuu si eeggata jechuun kan dubbatamaa jiru jira. CNN irratti dhaachuudhaan kan dubbatan qondaalli Ameerikaa tokko akka jedhanitti Jeeki Salivan kana dura jabeessinee itti gorsinee jirra Chaayinaatti kan jedhu dubbatanii kan jiran yoo waraana kana keessa harka keessan galfattan ta'e qoqqobbii cimattuu si eeggata gatii jimaa kaffaluuf maltan jennee itti himnee jira jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jiranii ministeeriin ittisa United Kingdom ammoo Ben Walaasan kan jedhamu Raashiyaan boombii oksijiinii xuuxee qilleensa keessa gogsii nama fixuu danda'u fixiinsa sanyii guddaa gaggeessu kan addunyaa irratti kan dhoogamu fayyadamaa akka jirtu himaniiti kan isaan jiran waraana Ukraine irratti tarii waraana kanaan wal qabatee Beeljiyeem ammoo akka malee michuusiiti gargaarsa Raashiyaa fi tolchaa jirti shakkiin jedhullee jira haga ammaatti garuu qabatamaan wanni gaggeeffamee jiru Raashiyaan immoo gargaarsaa fi Chaayinaa gaafattee akka jirtu ifatti miidiyaaleen gabaasaatti kan isaan jiran haga ammaatti wamaallee gootee jirti gara balaaleffannaatti sodaatteeti. Keessattuu qoqqobbiin irratti gatamuuf jedhus immoo yaaddoo keessa kan ishee gatu ta'a jechuudha. Gama biraan egaa namoonni miliyoona 1.75 ta'an Yuukireen irraa gara Poolaanditti baqachaa jiraachuu fi baqatanii jiraachuu isaanii eejensiin daangaa Poolaand ibseetii kan inni jiru jechuudha. Xiinxaltoonni gama waraana Raashiyaatii fi akkasuma kan gama waraana Raashiyaatiin gaggeeffamaa jiru kana falawwan gurguddoodha jedhan shan guyyaa gaafa 11 jechuudha bitootessa 11 kana kaanitti kan isaan turan jechuudha. Xiinxalli isaan shan ka'an kun egaa waraana yeroo gabaabaa, waraana yeroo dheeraatii fi waraana kan Awurooppaa fi fala dippiloomaasii jechuudhaan wantoota shan kana ka'aniiti kan isaan jiranii gama biraatiin ammoo tokko ibsaa kana keessatti jechuudha haalawwan danqaa garaagara mudachuu danda'uutii fi tarii kan waraana Awurooppaa jedhanii isaan fala ka'an kana keessatti jechuudha waraanni kun turtii daangaa Yuukireen keessatti kan hin hammatamneetii fi daangaawwan amma mul'ataatii jiran gama Awurooppaatti illee ce'uu akka danda'u falawwan siyaasaa shan kana keessatti tuqaniiti kan isaan jiranii kana egaa namoonni siyaasa xiinxalanii fi fala waraanaa ka'an ibsa isaan baasaatii jiranidha. Gama biraatiin waraana yeroo gabaabaa jedhanii ka'an keessatti lammiilee nagaa 100 sichitti illee waraana kanaan miidhamuu akka danda'an xiinxaltoonni ka'aniiti kan isaan jiranii waraana yeroo dheeraa akka jedhan keessatti immoo humni Raashiyaa haala hin baratamneetiin opereeshinii yaadaa jiru kanaan osoo hin milkaa'in hafee opereeshinii salphaa fi dadhabaa ta'e geggeessuudhaan waa yaadaa jiru kanatti osoo hin milkaa'in hafee waraana dheereffachuu danda'a kan jedhus tilmaamaati kan isaan jiranii waraanni kun immoo waraana baroota 1990moota keessaa Chichiniyaa fi Girooziinii keessatti geggeeffamaa tureen kan wal fakkaatu ta'uu isaa walitti fakkeessaniiti kan isaan jiranii fala dippiloomaasii jechuudhaan kan isaan ka'an ammoo kan baratameen alatti dippiloomaasiin biyya kan ijaaruu danda'a kan jedhu kaasanii jiru. Shanaffaa irratti garuu falli isaan ka'an waraana kana irratti Puutiniin aangorraa fonqolchuu yookaan aangorraa buqqisuu jedha falli shanaffaa isaan ka'anii Puutiin
haalli inni itti waraana kana eegalee bu'aawwan waraana kanarraa argaman hundayyuu qeebaluudhaaf tolee jennee fudhachuudhaaf qophiidha jechuun waraana kanatti seenuunsaa ni yaadatama. Sanaan egaa waraana kanarraa bu'aa argamu Puutiin yoo kan ofitti fudhatu ta'e xiinxaltoonni waraana kanarratti waan taatee ta'aa jiru xiinxaluudhaan fala fuulduraa kaa'atii jiranii falli isaan shanaffaarratti kaa'an kun kan fudhatama qabullee fakkaachuudhaa baatu falli isaan tokko haga shaniitti kaa'anii kan Puutiin aangorraa buqqisuu jedhuu fi fala dippiloomaasii jedhuu fi waraana Awuroopaaf waraana yeroo dheeraaf asuma immoo waraana yeroo gabaabaa jedhanii ka'an kuni addunyaa kanarratti dhibdee garaagaraa falawwan garaagaraa kaa'uudhaaf yaadaniiti kan isaan jiranii fuulduratti maaltu ta'a kan jedhuutii fi xiinxalli kun kan galma ga'uudhaa kan jedhu immoo kan nama yaachisu ta'a jechuudha gama gootiin xumuree. Amma Ameerikaa fi Chaayinaan immoo haga waraana kun eegalee wal dhabuuf deeman Roomitti jechuudha. Keessaayyuu gorsaan dhimma nagayaa kan USA jechuudha. Jeek Saliivaan Roomitti hoogganoota dhimma nagayaa gurguddoo Chaayinaa waliin Roomitti wal argisaaf beellamatanii jiranii wal argaan sun guyyaa har'aa kanaan geggeeffama jedhameeti kan yaadamu. Waan ta'u hin beeknu gara fuulduraatti immoo Chaayinaan waraana kana weesii makan ta'e wanni dhibiin waraanni kaashakkiin jedhamullee baay'een hin jiru. Qoqqobbuma kuma raashaa qoqqobbuma dhaanamuu malti ka jedhu sodaan jira. Kanaaf sa'aatiin keessan dhumatee jira nuun jechaa jiru daarektiroonni keenyaa seenaa aalamii akkanuma lammu Abdii Dassaalany anaa fi ati waliin teenee sagantaa kana qopheessineeti kan jiru oduuf odeeffannoo kabajamtoota daawwattoota keenyaatti nagaadhaan ammannee keessaa yoo baane gaariitti fakkaata. Egaa kana fakkaata nagaadhaan ammannee adda baanu kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduuf odeeffannoon keenya ka guyyaa irraa simbiraan gaa turre kana fakkaata ture waan nu daawwattanii fulfaadhaa qophiilee fi kanneen biroon itti fufuu daawwadhaa.